ani si yoon beeku tana dura ana chiruma arge kabaja nama qabdi naamusa qabdi amma deebi'ee hordofuun eegale gaafa hordofee jiru dubartiin tun dubartii naamusa qabdi hadda asirra taa'anii abbaan akka xiqqeeqamaa turte argitanii mi'ama fakkeenya akka xiqqeeqamaa turte osoo dubartii hedduu taate dubartii biraa yoo taate namni biraa yaa asirra fidanii gartee akkasitti xiqqeessaa isin takkasitti biyyi jedhaa baddata akkasii jechaanii oolan san osoo dubartii biraa taate inaaffaa waliin gabbaate gandi namaa hinafu soddaatiin namaa hinaftu laakiin rabbi irrachuuf geette wallaahi rabbiin dhugaasii baaseeti hadha warri kaleessa isii jibbisuun usitta jabaa jira yaa waaqa abbaa dhugaa abbaa miskiina ammallee sumaan ergaa takkasanii qaba yaa nama ilmi namaa si miidhe yaa nama ilmi namaa si zollome yaa nama ilmi namaa ulaa sitti cufe wallaahi ulaan namni sitti cufe takka ulaa biraa sii bansiifti malee ulaan gartee namni sitti as deebise ulaa karaa kamiin karaa riskii karaan gammachuu karaan waa hundaa ilmii fi diinagdee sii banamu rabbi sii bana malee ilmi namaa ulaa sitti cufe silaa muciyyoo tana ulaatti cufanii turan akkitti ulaatti cufan ni beeyna nuti dubbachuu dubbannu malee nuti yoo dubbanne waa dubbachuu dandeenya ulaa hedduutti cufan akka isin biyya namaa deemuu miti biyya keessa galtee hin jiraanne godhan akka isin nama wajjin hin jiraanne godhan garuu tarabbiis tannaan kophaadha tarabbii wajji hadha garuu rabbiin ulaa san hundarraa saaqeeti ilmoo isii wajjin mee laal subhaanallah ilmoo isiin akkasitti feetu san wajjin biyya kanaada biyya gartee isin xiqqaa guddaan hawu ka biyya kaayiroo san keessa jiru miti ka biyya kamirrayyuu jiru kanaadaa san hawu akkasitti rabbiin yeroo ispoonsarii cufamee yeroo karaan guutuun cufamee yeroo tiraampii garanaa waan adda addaa shiraaf sharri xaxee ilmi namaa yookaan gartee godaantiin akka soonee godhe dhageeffadhu akka soonee godhe rabbi keessa riskii fiduun kun maal dhugaa muciyyoo tanaa ba'a koppiliin godhe harkisirraa haa citu taaftaaf godhe homaa namaa rabsaan jiru namaa jiru gaa jirtu walitti himaa jirra obboleettiin teessan ani hadha yoo tillee borullee namni si miidhe akkanuma barne boonaan nama gabbayee siif dubbatu yoo namni illee si miidhe yoo ati nama miitallee nama sitti dubbatu jechuudha wallaahi lazim baga gammadde ammallee nuti walii dhaamu akka isii kanan nama hedduu jira ka miidhame akka isii kanatti nama hedduu namni karaa adda addaatiin kuun mallaqa nyaatamee kuun maqaa fireendummaatiin kuun maqaa jaalalaatiin gartee wallaahi jireenya ofii keessaa cunqurfamee yaa rabbi anummaan akkam jeesuu laata yaa rabbi akkam godha jechaa jiru nama meeqa bara wal beeynaa nuti otti obboleessa kiyya yoo namni ulaa sitti cufe wallaahi summa rabbittiin kakadhe ulaa namni sitti cufe san rabbiin gartee ulaa guddoo sii bana dhageeffadhu irran kaayyatin miidhaa ilmi namaa si miidheef jecha gad hin jedhin miidhaa ilmi namaa si miidheef harka hin kennatina umma firoo irra laallatu asirra ta'anii galgalaa ganamatti dhaabbataa muudiiti qabataa isiin akka nama hin taane gochi yaa rabbi yaa abbaa miskiina wallaahi muciyyoo tana bagatee baafte wallaahi baga riskii baafte baga gartee orma hamilee isiin cabse wallaahi osoo isiin biyya san keessa jirtu baga ciggatanii biraan deemi alhamdulillah summa alhamdulillah wallaahi garaa na nyaattene wallaahi intala jabduudha intala kabaja qabdu intala naamusa qabdu takkaa gabbaatee geemee asirratti hin taphattu maaliin isiin jiraatti namni isiin jedhu hin jiru yaa rabbi ay rabbii kan abbaa miskiina adnaa kanaaf taaftaafii kana kuma kudhan galchaame walumaa galattu wanti isin beekuu qabdan warra seentanii yaada kennachuu barbaaddan lakkoofsa torba barreeffadha. Torba barreeffadha. Warri seenuu barbaadani warni gina rakaa jira. Daddafaame shabakan naqabaa fi viidiyoo sun fadhee ture jalqabuma. Wanti isin beekuu qabdan okay seentan mee koppiliinki kana kuma kudhan hin gaa'u seena. Wanti isin beekuu qabdan akkuma jalqabaa kaasaa ture ati ilmi namaa yoo ilmi namaatiin miidhamte yoo ilma namaatiin cabde akka cabdee hin ilaalin. Akka si malee nama san malee namni biraan jirratti hin ilaalin. Hadha warri kalee mee boonaan maal jedhan jettan yoo warrummaan kalee intala tana jibbe yoo warrummaan kalee intala tana aree yaa rabbi si malee namni biraan jiru hin jenne arguu hin deemtan addunyaan tun waan nama hin goone hin qabdu wallaahi addunyaan tun waan nama hin goone hin qabdu rabbiin kan bakka fedheeti innaa kanaaf hundi keessanuu qottaa ol baadha yaada keessan kennadha lakkoofsa torba barreeffadha hadhallee yoo taate borullee yoo taate obboleettiin teenya baga gammadde isinis deeggartoonni isii baga gammaddanii boona har'a si kufiyyaa baga na agarte kanaaf hundi keessanuu taaftaaf godha koppiliinkiillee godha kalee obboleetti illee dhuftee as keessaa dubbachaa turte waan nama ajaa'ibu ani dubbiin soba se'achaa ture garuu waa hedduu jira de silaa waan sanillee nan gabbaasa isi haateettu
An kaleessa galgala akkuma nam tokkotti akkuma gammachuutti irraa dubbadde malee nama tokkoon waan jenne qeera keessaatii dhufanii wantoota adda addaa barreessuuni yoo isin kolfine diddan taate icciitti jiru wal baasa boona dhageeffadha akka Oromoon agartu akka Oromoon isin kolfitu isin taasisuu danda'a jechuudha waan shira isin muciyyoo tanarra raawwachaa turtan waan isin muciyyoo tana gochaa turtan wallaahi laziim oliin darba yoo isin barbaachisaa taate jechuudha qoosaan hin jiru na biraana kanaaf deebitanii lammata waan akkasiin cubbuu akkasiin dalaguu keessan yoo isin ittiin gaabbin mutu gara yoo isin ittiin gaabbin wallaahi laziim cubbuu isin dalagaa turtan san ol baasan na bira qoosaan akkasiin jiru taaftaa godha warri ol baatan dubbadhaame koppiliin killee godha asmaanii mana kana qaqqabaadhaa namni 270 kun fooloo godhadhaadha akaawunti kiyya guddaan ni gubate akaawunti xiqqaa kana dalagaaree dalagee maal jettu feeti dubbadhaa warra seenuu barbaadan lakkoofsa 77 barreessaa koppiliin godhaa hundi keessan ol fa'an yaadan qabdanii kottaa bu'aa. عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Koppiliin godhaa taaftaa godhaa. ما شاء الله بقي جرات نجاول تسجيت نقوم أجرتو Jirra. Akkamiin ilaaltamee ati umufiroon biyya namaa deemu yookaan Kanaadaa carraan Kanaadaa qaqqabuu si kadhate. والله ما شاء الله تبارك الله نمو قام كوتي وان جديد سأقولين بيكو بقى ربي Ayyee الرسيانسي أرويسي متى بقى ربي متى قد جابسي بقى ربي الرسيانسي ربي بقى ديمتي بقى ملكي بقى كبجا بقى قدنا بقى يسي حول ربي سيفا قدو بقى كيسا ملتو الموسي وجيني والله ربيني متى شيء والكوي يكون أما اللي ربي نما هند تجالي نما هركتي كنت نما ما ورك ليس متى سيام ليسي جاب ساتوري وريسي كيك أتوري هندي هركي شيء جلك أبو ربي سيفا تاسي أمريسي موسي في يسير لي ربي أمري هارير سجل أجل تسينكو ما شاء الله تبارك الله كون جرا وريسي أب قلبي أبدني وريسي أب جران كيسان قبادي كدبتني بافتني كدبتشو أبدني ربي تيهم تاني له هندي كيسان بقى جمداني كون جرا جلشيس نينجتشو بربادا جتشا سينكو galatoma ulfaadha wallahi dhugaa rabbi jecha hin qabnu nuti obbo rabbi rakkata akkasii hundayyuu miidhama akkasii hundayyuu rabbi nama hundaafuu rabbi haa tumsu jechuun barbaada galatoma ulfaadha warri immoo isheedhaaf gammadanii manallee bantanii carraa kana sunuu kanis taanii boonaa galatoma ulfaadha umrii keessan keessa rabbi barakaasni haa qabu jecha hin qabu wallahi maasha Allah rabbi umrii isii haa dheeressu aduu rabbi sirraa qabu jahamtuu rabbiin isiirra haa qabu sin jechuu barbaada. Thank you obboleetti ulfaadhu galatoo. Itti fufaa namni biraa. Namni Assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam warahmatullahi. Bareedaan dubbadha. Taaftaa godhaa kan hin taane koppiliin godhaa. Koppiliin kana gara kumaatti walakkisaa. Dubbadhu. Jirtu kan baga jiraatanii sa'aatii kana eedan. Bakka jiraattu gaggabaabsa yaada keessa ibsa. Walaa baay'ee gammanneeni gammachuu hangana jennee ibsachuu hin dandeenye. Wallaahi yaada firoo jechuun hin beeku kaa'anii akkam akka jennee ibsannu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin baga rabbi ilmoo isii wajjin illee kana argisiise. Gizee tokko ni gammadanii, gizee tokko ni gaddanii. Gadduu keessallee gammachuutu jira. Gammachuu keessallee gaddatu jira. Waa hunda keessaayyuu dabarse gochi namaa waan guddaallee nama yaachisiifti, waan guddaallee nama balleessisiifti. Isiin garuuyyuu baay'ee nama obsituu ta'uusi hin beekna. Wanda hundaayyuu namni wallaalee hin jiru. Har'a garuuyyuu bakka kanaan rabbiin isii gahe nama obsa qabu. Rabbiin obsa isaa saniif bakkaan gaa rabbi har'allee bakka isii gahe kana rabbiin ilmoo isii wajjin rabbi ormii isii haa dheeressu. Intala faamii qabdu, intala barakaa qabdu rabbi isii haa taasisu. Rabbiin immoo tuyyuu ka akka kan namaatii miti qocaasin muran jennaa wayi rabbi keessa jiraa jedhe jedhan. Akkasanii murtiin ta namaatii miti ta rabbiiti. Alhamdulillah.